harka fuunee akkam jirtan hordoftoota keenna. Kun qophii sona miidiyaan torbaanitti qindaa'ee yeroo kana dhiyaatudha. Qophii keenya sona miidiyaadhaatiin taateewwan bara 2014 isaan ijoon qabanneetiin sonaa waliin turra. Miidiyaaleen idil addunyaa bara 2014 keessa waa'ee biyyaatii fi akkasumas Afrikaa addunyaa irratti maal gabaasaniittiin turan hunda waliin ga'uu dandeenyu. Dhimmoota ijootaan keessaa sorree sonnee kanatti isin dhiyeessinudha. Qophiin sona miidiyaadha. Mohaammed Geessoo na waliin jira. Anis Muusaa Haajuu Seeniiti. Hanga xumuraatti turtiin keessan nu waliin haa ta'uun afeerra keenna. Egaa Mohaammed kallattimaan gara qabiyyee qophii keenna addaa kan sona miidiyaa kan taateewwan jajjaboo bara 2014 irratti fuulleffatetti ceena. Jalqabaan dhimmoota biyya keessaatiin kan eegallu. Ishee ajandaan keenyanni duraa waraana kaaba biyyattiitti keessumattuu birmadummaa Itoophiyaa si'aati isarratti fuulleffataa. Maaltu ta'ee miidiyaaleen akkamitti gabaasanii akkamitti sonanii maal jiran kan jedhu asitti kaafneetiin kan itti yaadannumaa fi gaggabaabsineetiin sonne jechuudha. Eeyyeen Muusaa akkuma ati jalqabarratti kaasuudhaaf yaalte. Bara kana bara 2014 seenaa jajjabaatu biyya kana keessatti ta'ee seenaa san keessaa tokko humni TPLF humni ABUT kan uummata Itoophiyaa fi waraana Itoophiyaa itti ganedha. Gantummaa isaa kan itti agarsiisedha jechuudha. Gantummaa isaa kanammoo dargaggeessa yookaan humna waraanaa biyya eegu kaaba biyyaatti waggoottan 20 fi achi ture kan boolla qotatee humna sana eegumsa tika ta'uuf kan itti ganedha. Halkan walakkaadhaan kana kan raawwate humni kun humna hagam dhiphaa fi hagam yaaddoo waliin jiraachuu akka qabu ifatti kan agarsiise homaa waraanaa biyyaa adda kaabaa irratti halkan walakkaadhaan namoota hedduu kan itti ajjeesee fi yakka olaanaa seenaa biyyattii kanaa keessatti kan itti raawwate miidiyaaleen biyya keessaa hedduun xiyyeeffannoo isaanii adda godhatanii kan itti gabaasaa turan jechuudha. Miidiyaaleen akka Faanaa Broadcasting, EBC, Waaltaa fi miidiyaaleen maxxansaa akka Addis Adumaas, akka Itoophiyaan Herald fa'a dhimma kana bal'inaan gabaasaati kan isaan turanii yakkoota gurguddoo isaan raawwatan kana bal'inaan akka haga adda waraanaatti deemanii OBN miidiyaaleen kaawwanis dabalatee adda waraanaarraa kallattiidhaan tamsaasa babal'aa taasisaati kan turanii marsaa sadaffaa isaas yeroo ammaa kana waraanni kun kaaba biyyaarratti ammallee jalqabee waraanarra biyyi kan jirtu yeroo nuti amma qophii sona miidiyaa kana gabaasaa turretti jechuudha. Addi waraanaa kun addoota waraanaa biyya kana keessa jiran keessaa adda waraanaa jabaa fi kuufama meeshaa hedduu waraana biyyaa caalmaatti kan qabuu fi isaanis yaaddoon isaanii sabaaf sablammoota biyya kanaa adda waraanaa kana yoo rukunneetiin hin jenne adda waraanaa kaawwan homaa hiikan qaban jedhanii yaadaniiti akkas godhanii. Eeyyeen akkas godhanii fi kan eegalan kanarraa taateen jalqabaa kan ta'e jalqabbii bara 2013 keessa ture aggaammin yookaan haleellaan dukkana da'oo godhachuudhaan iizii kaabaa irratti abuutiin raawwate TPLF raawwatte jechuudhaan hedduu gaddisiisaa ture waggaa 20 oliif. Achitti uummata Tigraay raayyaa ittisaa eegaatiin ture kana iizii kaabaa jechuudha. Waliigalaan hidhannoodhaanis haa ta'u baay'ina humna namaatiin yookaan miliitariidhaan hedduu kan of keessatti hammata iizii kaabaa kana erga dukkana da'oo godhatanii rukutaniin booda warreera isaaniitti fufanii yeroo gabaabaa keessatti kan warreerri kun ofirraa qolannaan taasifameera. Garuu taateen bara 2014 keessa gurguddaan raawwatame kana faana wal qabate inni jabaa fi inni ijoon qophii keenya sona miidiyaatiin ilaallu kaa Mohaammed marsaa lammaffaatiif adabatee osoo hin teenne warreera isaa abuutiin kan itti fufee jechaara barri 2014 darbe kun ammas marsaa sadaffaa gara bara 2014 gara xumuraatti
kanitti jalqabee fi ammas waraanichi kan itti dhufee jiru ta'uusaatii kan laallu maali taateen ta'e kan jedhu addaan yoo babbaafneetiin ilaallutti hidhattoonni yookaan gareen shororkeessaa TPLF yookaan abbuutiidha marsaa lammaffaa kana irratti maal godhe kan jedhu mootummaan Itoophiyaan gargaarsa namoomaa akka barbaadetti akka naannoo Tigraay dhaqqabuu danda'u fi haalawwan hedduu mijeesseetiin ture bara 2014 kana keessa achiin dura garuu gara bara 2013 gara xumuraa irratti mootummaan Itoophiyaan waraana isaa guutummaan guutuutti naannoo Tigraayitti baase kanatti meeffachuudhaan humni abbuutii jechuudha. Ba'uu raayyaa ittisaa mootummaa Itoophiyaa kana akka waan sodaa wayii fakkeessuudhaan maqalee achii ba'uu isaatti jechaadha. Humna waraanaa kanneen biroo dargaggoota ijoollee uummata Tigraay walitti qabee leenjisaatiin ture wareera dambalii uummataa jedhu jalqabe marsaa lammaffaa irratti. Kunis keessumattuu bara 2014 gara jalqabaa keessatti humni kun adda gara bahaatiif naannoo Affaariif naannoo Amaaraa keessumattuu naannoo Amaaraa kallattii gara Daseetiif gara Walluutiin kanaan jechuudha. Itti fufuudhaan wareera hamaa raawwate qabeenya hedduu burkuteessee dambalii uummataa sochoosuudhaan jechaara achi daa'immanii fi manguddoota akkasumas qaama miidhamtoota suurafin adda waraanaatti bobbaasuudhaan wareera raawwateera. Kanaanis hanga Walloon keessa Dasee, Kombolchaa, Waldiyaa irra darbuudhaan akkasumas hanga shawaa kaabaatti kan itti dhufeera. Sodaa baay'ee kan yeroo itti uume ture. Uummanni Itoophiyaa daangaa hanga daangaatti socho'ee garuu birmadummaa biyya keenyaa garee gantuu fi akkasumas birmadummaa biyyaa diinottan seenaa Itoophiyaa faana waliin ta'uudhaan diiguudhaaf aggaame kana ofirraa qolachuu qabna jedhee uummanni daangaa hanga daangaatti socho'ee keessumattuu taatee bara 2014 kana keessa asitti hojii biraan miseensonni kaabinee kanneen biroo haa hojjetanii jechuudhaan muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed seenaa keessatti yeroo jalqabaatiif kallattiidhaan gara adda waraanaatti socho'anii duulan jechuudha. Achumaa kallattiidhaan raayyaa hoogganaatiin turanii yeroo gabaabaa keessatti duuluu ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed aansuudhaan gareen kun waxalame yookaan rukutame gara duubaatti akka deebi'u taasisuu hin danda'ametiin jira. Magaalota inni qabate Walloon keessa kan akka Waldiyaa, Dasee, Kombolchaa, Shawaa Roobit kanneen birootis jechuudha. Magaalaa Dabra Birhaanitti akka Shawaa Kaabaatti dhiyaateetiin ture. Kanaaf humni kun haleellaa hamaa irra ga'een keessumattuu gara Affaariitiinis cifraafa qabachuudhaaf sochiin gareen kun taasisaatiin ture. Diiluu ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed aansuudhaan ayaja isaan kallattiidhaan adda waraanaa ta'aniitiin kennaatiin turaniin yeroo gabaabaa keessatti injifannoon guddaan galmaa'ee gareen kun kan barbadeeffame kun kan hafee fi kan bittinnaa'e immoo gara daangaa Tigraayitti deebi'uu danda'eera jechuudha. Taateen gugurdaan bara 2014 miidiyaaleen biyya keessaa qoftiin osoo hin taane faana biroodkaastingii fi OBN dabalatee EBC fi Waaltaa dabalatee kanneen qofti osoo hin taane miidiyaalee sadarkaa idil addunyaatis ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed duulaniiti gareen abbuutiidhaan magaalota isin dura qabatee ture gadi lakkisee bahuudhaaf dirqameera jedhaniiti haala itti gabaasan jira jechuudha. Kan akka Rooyter akkasumas miidiyaaleen kanneen biroo akka Aljaziiraafaatis gabaasaniitiin jiru. Kana osoo dheerin kan biraan darbanne garuu televizyiinii CNN beekamaan kan Ameerikaa kan ta'e hanga Finfinnee qabatutti gareen abbuutii gaheera jedheetiin garasitti loogee yookaan duufee garee kanaaf tumsaatiin akka ture kan yaadatamudha. Shira sammara keessa Itoophiyaan darbitee kan wareera marsaa lammaffaa yeroo san abbuutiin yookaan adda bilisummaa uummata Tigraay TPLF Itoophiyaa irratti bane haala ajaa'ibsaa ta'een qolachuun haala itti danda'ame ture. Kanaan goolabame injifannoo Itoophiyaatiin goolabame jechuudha wareerri marsaa lammaffaatii fi TPLF birmadummaa Itoophiyaa si'achuudhaaf diinottan seenaa Itoophiyaa irra waliin harka walitti naqatee waliin ta'uudhaan keessumattuu warra lixaa faana waliin ta'uudhaan gamtoomuudhaan Itoophiyaa irratti aggaamii akkanaa kan raawwatee fi xumura irrattis waroo salphinaa gonfachuudhaan mo'atame gara naannoo Tigraayitti kan deebi'e jechuudha. Mohaammed. Dhimmoota miidiyaaleen biyya alaa gabaasaa turan keessaa muraasa yoo kaasu miidiyaaleen isaan faana hojjetaa turan
isanif deggersa balaka isanif logani hojjeta aturan jiru kesuma yero humni TPLF gara warana isa gara ummatat gara nanno amara fi nanno afarit balawan addada kanina ka namota qulqullu ajjesu qabeñe heddu samu qabeñu ta gara bira barbadesu daimani fi hawota gudedu fi yakota warana heddu yero enita isa turetti medialen idil addunya heddun gabasa soba kanisaf loge basatini turani humna kanaf diplomasi addada fi akwan motuman federala yakota olano humna tigray kanaratra wataturet gudani yeron isan gabasa turan jira finfinnenis marfam terti jedani humni TPLFs biyati qabata ajira jedani yero isan gabasa turan tujira kun hagam medialen idla dunya gurguddo da maqada anjedaman kunin logi akka taisa turan maqballesi fi yakota humni TPLF biyati ran qabsi sa turisan gabasurra yero itti of qusatan ture kunis hagam medialen idil addunya logi akka hojjetan motumman federalas mediale biye kessetti gabasota soba akasi gabasa turan akasmas namota dunfadan mediale akasi bakkawani biye kessetran ake kachi safi haga oguratille yeroti tarkanfi fudata ture tujira balinan medialen biye kessa kamattan safi kan tamsasalle huji kana hojjeta aturani calmatti garu ammas urani marsa sadaf akun deema akajrufi imma kana yaddo biyetti ta usarra kanke balinan irratti tiyefate hojjeta jiraachu isa medialen biye kessa hedun gabasa aturan eyeni gabasun tiyte ofete injira marsa sadaf fati fikan ammas radebe TPLF kessumatu barakuma lema fukurafan kurafur darbe kana kessa motumma gama motumma federalati maltae warana kaba biyatti gefmate injiru kana karara genyatif marina genya qoftirani hekuraf qoppaum manture heddolana ture marachistumma kessumatu gamta afrikatin sochin guddan jalqame motumma etiopiatis kore gare usmobeku yechora usmobekamu sunti ba injiru badin garena butira wate heddu su bekamu bikana fdegenya qoftitu barbachisa mari nagenya qoftidan rakon kuframu danda janno jeru qabachudan motumman federala sochisa cimsetinitte ufetin tre garin abuti garu sanadi wada datta qopesuran maqada fi mari nagenya katini numada yechudan ergele far butatin tre rayan etis etiopian naqay jede akkuma sendura shiran dalate shiran guddate shiran ammas wareera tuufetin jira kallatti duran barate kanan garena buti kun tuufe kallatti kanan warana jalqabe megaru turban murasa ke satti garen kun akka india desani intane fi hala ajaib si zatayen birmaduma fe gachu daf mal etiopian mas dangaran gedangatte sochi cimagochudan kesumattu deggers raya tisatif tasamatin jirfana walqabachudan dirmbedumaraf men etiopia qopaw mankabu guddata usatin garina buti akka yadesun tenif amamarte egaletin jira media le dirdunya kan tfeyedemudan nuraqaba wereramnirra garajedutti ceyatin jirechora amammo sirba yokan muzika marina genya jiru jalqabe media dar ka qabo fi akasmas media le dil adunya gartu isata ifana walin hariro qabachuran sochi kana ka tufi ta usati kun man agar sisa garen abutiram am bang barbado su marina genya te fille wamte gara ke sat shira yadu sarfecho gara shiran hunde fame gara shiran biye kana su gota demi torba bitatin tre kan bilchatin tre gara shiran ams ummata tigray gogwom sedam bari ummata tire qalota ga dugugutte chora qalota baqit dugama jira achechara aga dugugutin dirq amsi se gara doranati kan ofeta usati worani chambele to feran kan asun eramin brander barakuma le mafkrafur darbe kan kesa jecho da ka kesumatu barakuma ma afur kana kessa garina butin dilotta sina etiopia fana walin hariyo saqabu cimseet furan kessumattum gargars namu ma tv kalati addadan motumma etiopia gama dangaq leetsatis banagore gargars namu ma tv jecho tiyarota addadatin me shawrana galfachu daf yali gochu isati tiyari ko umsisati fi abumman sangamatti gargar imbahamni qorano jiru
kan rukutamesi tibbuma kana keessa jechuudha. Taatee bara 2000 kudha afurii keessa meeshaa waraanaa gara abbuutiitti geessuudhaaf osoo jedhu xiyyaarri abbummaan isaa kan eenyu akka ta'e hin beekamne kan itti unkutaa'ee fi rukutamesi baruma 2014 kana keessa jechuudha. Uummata duree kana kanumaan godhamnee gara dhimma keenyatti taanutti ceenaa kan Mohaammed yeroo qabnu faana deemaatiin jira jechuudhaa fi bara 2014 keessa taatee gugurdaa biyya kana keessa ta'an keessa. Miidiyaaleen idil addunyaatiif kan biyya keessaatis bal'inaan kan irratti xiyyeeffatanii waa'ee guutiinsa hidha haaromsa milkaa'inaan raawwachuu isaati akka odeeffannootti miidiyaaleen biyya keessaa bal'inaan gabaasanii hin jiru. Miidiyaaleen idil addunyaatis bal'inaan dhimma kana irratti xiyyeeffataniiru isa laalla gabaabsine jechuudha. Biyyi keenya Itoophiyaan hojiilee gurguddoo seenaa keessatti hojjenne jedhaman keessaa tokko waa'ee hidha haaromsa guddicha Itoophiyaati jechuudha. Sabaa fi sablammootni Itoophiyaa waggoota kurnan dura kan jalqabe hini guddicha hidha haaromsa laga Abbayyaa marsaa sadaffaatii fi bishaan guutuunsa seenaa keessatti waan raajii fi ajaa'ibaa Itoophiyaan hagam akka geettu kan itti akeekamedha jechuudha. Muusaa marsaa sadaffaadhaaf bishaan hidha haaromsaa qabame tarbaayiniin lamas annisaa maddisiisuu eegaleeti kan jiru jechuudha. Miidiyaaleen biyya keessaa hedduunii fi miidiyaaleen idil addunyaa hedduun dhimma hidha haaromsa guddichaa kana bal'inaan gabaasaati kan isaan turanii. Iddoo sanitti argamuudhaan ministeer muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Benshaangul Gumuz gubaatti argamanii ergaa baga gammaddanii battalasanii yoo hawaasa biraan dhaqqabsiisan miidiyaaleen biyya keessaa hedduunii fi kan biyya alaas dhimma kana bal'inaan gabaasaati kan isaan turan jechuudha. Dheerina haroo namtochee kiiloomeetira 240 qabachuu kan danda'u yoo dhumate hiini haaromsa kun jechuudha. Iddoo turizimii idil addunyaa oomisha qurxummii iddoo qorannoof qo'annoo iddoo carraan hojii bal'inaan itti uumamu madda anniisaa elektiriikii fi oomishaaf oomishtummaa iddoo itti irraa dambali'u gara guutuu biyyaatti jechuudha. Fakkeenya hojii misoomaa bal'aa sadarkaa idil addunyaatti piroojektoota gurguddoo hojjetaman jedhaman keessaa kan galmaa'e seenaa Afrikaa keessatti piroojektii guddaa humna uummata biyyattiitiin hojjetame ta'eeti kan inni lakkaa'amu jechuudha. Seenaa Afrikaa keessatti piroojektiin akkanaa dhuunfaadhaan deeggarsa dhaabbilee misoomaa idil addunyaa fi biyyoota guddatan jedhamanirraa osoo hin gaafatin biyyi kun ijaaruunsi hagam biyya jabduu akka taatee fi tokkummaa walootiin biyyi kun yoo dhaabatteetiin hin jette maal hojjechuu akka dandeettu kan irraa calaqqise jechuudha. Akkuma namootni hedduun kaasanitti hiini laga Abbayyaa kun sookoo magariisa biyya kanaa akka ta'e yookaan warqii magariisa biyyi kun qabdu akka ta'e bal'inaan kan itti ka'e jechuudha. Namootni hedduun dippiloomaasiidhaan, namootni hedduun mallaqaan, namootni hedduun beekumsaan hiini laga Abbayyaa kun akka ijaaramuuf gahee guddaa baataniiru. Kanaan wal qabsiisee namootni guddoo bal'aan yookaan immoo baay'een itti gammaduu isaanii miidiyaaleen biyya keessaa hedduun qabxii jajjaba godhatanii bahaniiti kan jiran Muusaa bira kana jechuudha. Bara 2014 kana keessa taateewwan jajjaboo fi adda durummaa dhaabaman keessaa tokko waa'ee hidha haaromsaati. Dhimmoota baay'ee kaafteer taayikaa inni qabu faana ragaalee tokko tokko muraasatti dabaluudhaa fi marsaa sadaffaatti guute tarbaayinni lammaffaanis maddisiisuu eegale kan lachuu kan ifoomsanii fi kan aaga baasanii. Kan uummata Itoophiyaatiif ibsan ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed turanii achitti kallattiidhaan argamuudhaan gubatti jechuudha. Bakka haaromsaa guddichitti hojjetamaa ta'e hin jiru. Achumaa kallattiidhaan OBN dabalatee EBC fi faanaan faati bal'inaan gabaasaniiru. Miidiyaalee biyya keessaa qofti osoo hin taane miidiyaaleen idil addunyaa gurguddoon kan akka BBC, Aljaziiraan fi akkasumas Reuters faati AFP Agence France Presse kunniin faata suudhafin waa'ee kana sirritti gabaasuu isaaniitiin kallatti isaanii ta'u jechuudha. Gara isaaniitti dhuufan beekamaadha. Maayidhaafuu hiini haaromsaa kun akka milkoofneef gama biyyootan diinottan seenaa Itoophiyaa ta'anii dhiibbaan garaagaraa godhamaatiin akka ture beekamaadha. Kana keessa darbitee Itoophiyaan rakkoo guddaa keessa darbitee kana gochuun hojii guddaa dhayaniiti.
Tint altoni gugurdon kesumatu mandarni charati tiye fatani tint alan bat nani kan gabasan tausaniti kawaisan tausaniti barkumene mafur kana kesa gutin simarsa sadafa yomura wotutti malture akam ture sadarka isa ma ratta gaba kan jiru qabti murasa way ka kasudafi ijarsi dichan kesumatu madda annisaati kanolu tawsaatin beekama gama bitaaf mirgaatin odderinni isaan barakkuma namaaf asadi keessa hangam ture kan jire muuraale meetira ibbashaniif sadeettami ishan ture barakkuma namaaf kudha afur keessa yeroo marsaan sadaffaan guutiinsa bishaanii raawwatutti dheerinni bitaaf mirgaa dalga lamaan jechuudha gara dhibba jahaafi kudha tokkootti ol guddachuu isaa jechuudha. Dhibba shaniif saddeettamii shanirraa gara dhibba jahaa fi kudha tokkootti ol guddate jechuudha. Dalgi lamaan isaa jechuudha. Bitaaf mirgi isaa ol dheerinni isaa ijaarsichi hangam akka guddachaa hin jiru kan agarsiisudha. Ol dheerinni dhichaan bara 2013 keessaa meetira 575 ture. Bara 2014 keessaa guutiinsi marsaa sadaffaa yommuu raawwatutti kunis gara dhibba jahaatti gara meetira dhibba jahaatti ol guddachuu danda'eetiin jira. Tarbaanii lammaffaatis guutiinsa bishaanii marsaa sadaffaa kana faana walqabate madda annisaa annisiisuu kan itti eegalee kanas ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmeditu ifoomse kan keessumattuu bara darbe keessa bara 2013 keessa yaadiin annisa maddisiistu tarbaanii tokkochaan jalqabameetiin ture sun baatii gurraa dhalaa bara 2014 keessa humna guutuun akka maddisiistu ta'eera. Amma maddoota annisaa maddisiistu kan danda'an tarbaanii lama jechuudha. Guutiinsa marsaa sadaffaa kana faana walqabate aagni akka ifoomuu danda'eetti jechaadha. Yootiin kurnaffaadhaan gurraa dhala jenne kana keessa kan madda annisaa gara giigaa waati dhibba shanii fi afurtama olii sa'aatitti maddisiisuu danda'an tokkoon isaanii jechaadha. Kana faana garuu odoloota hedduutu uumama. Kanas ministeera muummee Itoophiyaan Dr. Abiy Ahmeditu kaase indastirii damee turizimii duratti kaafte san faana odoloota gara 70 odoloota 70 kanneen keessaa isaan gara 10 ta'an heektaara gara 10 tokkoon isaa kan babal'ate jechaadha. Isaan muraasa kan ta'an immoo hanga heektaara 800 bal'achuu akka danda'anis kana faana ministeera muummee Itoophiyaa kaasanii hawaasa turizimii ta'anii kana faana ifoomsanii jechuudha. Mahammad yeroo ammaa hojiin elektiroomekaanikaalaa 62% irra gahuusaa fi hojiin siivilii 95% irra gahuusaa hojiin ijaarsa waliigalaa immoo 83.3% irra akka ga'ee fi ijaarsichi gaafa xumuramu odoloota gara 70 akka qabuu fi waggoottan lamaan dhufanitti ijaarsi waliigala hidhichaa akka xumuramuu danda'uu fi haroo namtochee gara kiiloomeetira 240 dheerachuu danda'u akka hundaa'uu danda'an hojii gaggeessaan olaanaan hidhichaa injiinar Kiflee Horoo wabii godhachuudhaan miidiyaaleen biyya keessaa hedduun gabaasaniiti kan jiru. Egaa kanaan wal qabsiisee waan muraasa daballee mata duree kana keessa bahuudhaaf dhimma ijaarsa haaromsaa kanaan wal qabsiisee Suudaanii fi Ijibt gaafilee garaagaraatti isaan kaasaa turanii Itoophiyaan immoo dhimma waliin fayyadamuu hidha haaromsaa guddichaa kanarratti biyyoota yaa'a gadii ani piroojektiin ijaaramu kun hin miidhu kanaafi waliin fayyadamna waan jedhu kana kaasaa turanii Ijibt immoo lakkii hin miidhama faayidaan koo faayidaan uummata kiyyaa hin tuqamaan waan gaafii irra deddeebiidhaan sadarkaa mana marii nageenyaatti kan mata dureen kun yookaan immoo ijaarsi haaromsaa kun dhaqqabeeti kan ture. Egaa bal'inaan dhimmi kun ishuu yookaan immoo dubbii miidiyaalee idil addunyaa hedduu ta'e Itoophiyaan garuu duubatti osoo hin deebiin dippiloomaasiidhaan deeggarsa dhorgachuudhaan dhimmoota garaagaraatiin wanti Ijibt hin yaalle hin jiru Itoophiyaan garuu ejjennoo isii gadi qabdee uummata ishii irratti amantaa horachuudhaan hidha haaromsaa kana jiruu fi jireenya uummata kiyyaa murteessuudhaaf aangoo kan qabu ana jettee amanuudhaan ministeerri muummee Itoophiyaa injifannoo hagana ga'u bira gahuusaa yoo waliin taane hagana geenna yoo adda facaane immoo hunduu nu kukkutata yoo tokko taane irra
filanno itti fufuu fi fayyadamummaa biyya keenyaaf mirkaneessa karaa jedhuun hojiin bal'aan hojjetame hin haaromsa mata duree jajjaba biyya kanaa ta'ee dabarseera bara 2014 jechuudha Muusaa. Egaa irratti waan muraasa qofti eda'uudhaa fi waliigalaan guutinsi marsaa sadaffaa yommuu xumurametti sadarkaan ijaarsaa hin haaromsaa waliigalaan irratti argamu. Dhibbantaa 83 fi tuqaa 3 irra akka ga'e yeroo sanatti miidiyaaleen biyya keessaa bal'inaan gabaasaniitiin turani OBN's, ABC fi akkasumas miidiyaaleen kanneen birootis jechuudha. Barootan taanan keessumatti waggoottiiwwan lamaan taanan keessatti hidha guddicha haaromsaa seenaa keessatti piroojektii adda ta'e kana ijaaranii xumuruudhaa fi gabaasni kan biroo tibba kana keessa ba'e immoo kan akka agarsiisutti amma ijaarsaa fi xumuruudhaa fi birrii biiliyoona 60 akka barbaachisu EBC fi akkasumas OBN fi miidiyaaleen kanneen birootis gabaasuu isaaniitti kan irratti dabaluu kan barbaade. Kanaanis mata duree kanas kanumaan goona buudhaan gara dhimma keenya taanitti yommuu ceenu Itoophiyaan keessumattuu. Ajandaan guddaan kan biroo ittiin milkaa'aa jirtuu fi miidiyaalee idil addunyaa qalbii ittiin hawachaatiin jirtu oomishtummaa qamadii boneetii fi qamadii bonaati jechuudha. Kadhaa qamadii keessaan baana jannoo jedhuun keessumattuu kutannoo fi murannoo ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed taasisanii bara 2014 darbe keessa jechuudha. Piroojektoonni gugurdoon oomisha qamadii boonaa irratti xiyyeeffatan akka naannoo Oromiyaa akkasumas asiin dura bakka oomishni qamadii ittiin beekamne hunda fa'aatti raajii haala ta'uun oomishamuu kan itti eegale jechuudha. Harargee fudhachuu hin dandeettaa duraan oomisha Jimaatii bal'inaan kan beekamu oomishni qamadii boonaa kun achittis yaalamuudhaan milkaa'ina guddaa irratti akka argamu godina Jimmaa fa'aa fudhachuu hin dandeettaa. Kallattii kanaan oomishni qamadii boonaatii fi gannaatis. Asiin dura oomisha qamadiitiin kan beekaman Oromiyaa keessaa Arsii fi Baalee fi Shawaa akkasumas Jiddugaleessa Shawaa kanaa fi bakkeewwan kanneen biroo jechuudha. Amma garuu oomishni qamadii kun bakka hundatti babal'achaatiin jira Oromiyaa keessatti kun guddina biyyaatiif aaga guddaadha jechuudha. Kanuma faana keessumattuu ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed yaa'ii seena qabeessa jalqabaa paartii baraayina wayitii Finfinneetti taa'ameetiin turetti dhimma kana faana wal qabsiisuudhaan maal gabaasaniitiin turanii maal ifoomsaniitiin turanii Itoophiyaa waggaa muraasaan booda qamadii biyya alaatti erguu akka dandeettu kallattii jedhus kaanii kanas dubbataniitiin turanii qixa sadiin hojiin dirqabni hunduu fudhatee qaamni ilaallatu hojjechaatiin kan jiru jechuudha. Oromiyaa qofti keessa sun taane Oromiyaa adda durummaa. Hiramtuu malee naannoo Affaar naannoo Sumaalee kanneen fafurachuu hin dandeenya bakkeewwan kanneen biroo keessattis oomishtummaan qamadii bonaa fi gannaa keessumattuu oomishni qamadii bonaadha bal'innaan biyyattiin kan itti shaakaltee fi bu'aa gaariis kan ittiin argamsiisuu itti eegalte bara 2014 keessa ture jechuudha Mohaammed. Eeyyeen oomisha qamadii duwwaa osoo hin ta'in oomishaaleen gara biraas bara kana bal'inaan yeroo gara biraatiin wal bira qabne yoo ilaallu oomishaaleen hedduun akkaataa isaan itti dabaluu danda'an irratti mootummaan bal'inaan kan inni hojjetaa ture keessumaa oomisha. Kilaastiraan oomishuudhaan wal qabsiise akkasumas teeknoolojii garaagaraa fayyadamuudhaan wal qabate makaanaayizeeshinii adda addaa fayyadamuudhaan wal qabate namootni kilaastiraan qonnaan bulaan kilaastiraan oomisha qamadii oomishaalee garbiraa kan akka buna avokaadoo muuzii muduraa fi kuduraa bal'inaan akka oomishuu danda'u kanaafis walitti hidhamiinsi gabaa akka uumamuu danda'u bal'inaan hojjetamaati kan ture bara kanas miiruma baroota kana dura hojjetamaa tureen caalmaatti akka hojjetamuu qabutti oomishaaleen qamadii iddoo dura kana dura oomisha qamadiitiin hin beekamne yaaleen godhame keessuma godinaalee akka Shawaa Bahaa yoo fudhatteetiin hin jette dura oomishni qamadii bal'inaan hin mul'atu bara kanammoo bal'inaan hojjetamaa turuu isaati dura akkuma jalqabarratti kaasuudhaaf yaalte Arsiif Baalee duwwaatti bal'inaan oomishni qamadii fi oomishaaleen akka midhaanii garasitti kan beekamanii maaliif Oromiyaa guutuutti dhimmi kun shaakalame hojiirra hin oolle waan jedhurraa ka'uudhaan waan Oromiyaa keessa jiru san immoo sadarkaa biyyaatti guddatee oomishni bal'inaan akka oomishamuu fi
garabiyata biyya alaatti ofirra darbee biyya alaatti oomisha qamadii fi kan biraas erguun akka danda'amu yaaliin godhamaati kan inni jiru. Oomishaaleen gosa garaagaraallee bal'inaan hojjetamaati jiru. Kun waan cimee itti fufuu qabu miidiyaaleen biyya keessaas hedduu bal'inaan bifoota miidiyaa isaaniitiin bal'inaan gabaasaa turan Muusaa. Eeyyame dhimmi kan biroo immoo taatee bara 2014 keessaan tokko osoo hin heerin kan biraan darbine seenaa keessatti yeroo jalqabaatii fi daangaan godina addaa naannoo Oromiyaa fi Finfinnee jidduu jiru. Daangaan bulchiinsaa ifaan qoratame qorannoo saayinsaa ta'een qoratame ifoo Muusaa jechuudha kan laallu gabaabsineetiin. Daangaan godina addaa naannoo Finfinnee fi magaalaa Finfinnee gidduutti taasifame kun akka bulchiinsaaf tolutti kan hojjetame akka ta'e miidiyaaleen biyya keessaa gabaasaati kan isaan turani. Egaa akkumatti yaadattu Finfinneen teessoo dippiloomaatota idil addunyaa magaalaa guddoo. Biyyattii magaala teessuma magaala guddoo biyyattii akkasumas mootummaa biyya mootummaa federaalaa akkasumas magaala guddoo naannoo Oromiyaati Finfinneen jechuudha. Oromoon qe'ee fi qabeenya isaarraa yeroo dheeraadhaaf buqqaatii kan ture lafa isaarraa buqqaatii kan inni ture kanaafis yeroo buqqaafamu sanitti babal'ifannaa bal'ina magaalattii faana wal qabatee qonnaan bultootni Oromoo beenyaa gahaa beenyaa qoobsaadhaan alatti magaala Finfinnee irraa naannoo Finfinnee irraa buqqaafamaati kan isaan turanii gaaffii Oromummaa gaaffii eenyummaa gaaffii abbaa biyyummaati jedhee Oromoon yeroo baay'ee gaaffii bal'inaan kaasaa ture kana ka Finfinneen seeraan ala uummata Oromoo buqqaasuu hin qabdu karaa jedhuun koreen waggaa torba dura hundeeffameetiin hin ture qorannoo geggeesse. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi Oromiyaa irraa walitti bahe daangeffama magaalattii taasiseeti kan jiru. Daangeffamni kunis bulchiinsaaf akka tolutti godhamee kan daangeffamedha. Kunis daangaa sirrii godhate kanaan booda Finfinneen gara Oromiyaatti babal'ataa yeroon itti qonnaan bulaa Oromoo lafa isaarraa buqqiftu yeroo dhumaatiif hin dhaabataa kan jedhu daangeffamni kun kan ta'e. Oromiyaa keessatti kaa piroojektootiin waggoota 23 oliif lafarra butanii waggoota 20 oliif lafarra butamanii harkifatanii imala qocaa imalaatiin turanii kan itti xumuramanii eebbifaman baruma 2014 keessa jechuudha. Piroojektoonni baay'een kaa keessumattuu asiin dura uummanni komii irratti kaasaatiin ture eebbifamanii tajaajilaa fi oolaniiru. Godinaalee hunda keessatti jechuu hin danda'amne godinaalee Oromiyaan qabdu hunda keessatti magaalota adda addaa keessatti. Piroojektoonni kunneen dhaabe guddaa ta'uu isaaniiti. Yeroo gabaabaa keessatti kutannoo fi murannoo taasifameen hojjetamanii tajaajilaaf ooluu akka danda'anitti. Piroojektoonni kanneen hunda isaanii maqaa dhahuu hin dandeenyu. Kanneen keessaan eeramuu kan qaban manneetii barnootaati. Xiyyeeffannoo manneetii barnootaa bultii addaatiif akkasumas bu'uura baruutiif bara 2014 kana keessa taasifame waan aagaa jechuun hin danda'amu. Akka Oromiyaatti fakkeenya guddaas biyyaafis ta'uu kan dandeettudha. Keessumatti manneetii barnootaa bultii addaa keessatti godinaalee Oromiyaa adda addaa keessatti yommuu ijaaramanii xumuranii eebbifamanitti siidaan yaadannoo goototaatis kana faana akka eebbifamu akka hojjetamuu fi eebbifamu taasifameetiin jira. Asiin dura wanta biyya kana keessatti hin baramneera. Yaadannoo seenaa akka yaadatamuuf gootonni asiin dura qabsoo seenaa Oromoo keessatti ga'ee guddaa gumaachaatiin turan akka yaadatamaniif dhalootaan akka yaadatamaniif gootni yookaan baala jiru iluu abbaa booraatti. Kan iluu abbaa booraa jiru bakka kanneen godinaalee kanneen birootti. Akkasumas wal keessa kakkaa'uudhaan wal maqsiisuudhaan manneetii barnootaa bultii addaa kana faana siidaan yaadannoo goototaan kan akka jeneraal Waaqoo Guutuu faa kan akka Abuna Pheexroos fa'aa fi akkasumas kan Loorete Tsaggaayee Gabramadiin faa seenaa keessatti namoota asiin dura yaadatamanii gootummaa isaaniitiin silaa leellifamuu qaban osoo leellifaman hafan haala kanaan siidaan yaadannoo manneetii barnootaa bultii addaa kanneen faana Oromiyaa keessatti bal'inaan kan ijaaramee fi fakkeenyummaadhaanis bara 2014 kana keessa akka Oromiyaatti eeramuu wantoota danda'an eeramaa. Akka waliigalaatti piroojektoota gara 2077 kan qarshii biiliyoona 42 tuqaa 6 kan ijaaraman akka naannoo Oromiyaatti jechuudha. Piroojektoota kanneen hojjechuudhaaf karaa sadiin maddii baajataa argamaa turuusaati.
mootummaa naannoo Oromiyaa kan akeekee jechuudha. Humna mootummaatiin piroojektoota gara 2985 gara qarshii biiliyoona 24.9 jahan dhaabbilee deeggartoota qindeessuun piroojektii gara 981 qarshii biiliyoona 3.63 humna uummataa qindeessuun piroojektoota gara 14,100 akkasuma qarshii biiliyoona 14 oliin ijaaramanii eebbifamuu isaaniiti miidiyaaleen hedduun kan qabatanii bahan jechuudha. Akkuma atuu kaasuudhaaf yaalte piroojektootni hedduun eebbifamaniiru. Hedduu san keessaa immoo seenaa mootummaa naannoo Oromiyaatti piroojektootni manneen barnootaa ijoo ta'an kanneen manneen barnoota bultii addaa bal'inaan kan itti ijaaraman bara kana seenaa mootummaa naannoo Oromiyaatti jechuudha. Dhimma kanas kanumaan goolabuudhaan waa'ee taateewwan bara 2014 kan biyya keessaa kanumaan goolabne gara ardii Afrikaatti ceenaa kaan bara 2014 keessa ardii Afrikaatti waan baay'eedha kan ta'e kanneen hunda waliin ga'uudhaaf hin dandeenyu ollaarraa kaana ollaarraa fagaachuu waan hin dandeenyeefi. Biyyootiin ollaa Itoophiyaan lama bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti darbe kana keessa filannoo isaanii kan filachiisatanii fi kan ittiin karaa nagaatiin xumuran baruma 2014 kana keessa jechuudha. Takka Keeniyaadha tibbanuma kana tibbumaas dhiyoo gara bara 2014 gara xumuraatti filannoo taasifteen Wiiliyaam Ruutoon. Pirezidaantii Keeniyaa ta'uudhaan kan manni murtee isaaniitti raggaayese jechuudha. Kana miidiyaaleen idil addunyaa bal'inaa irratti xiyyeeffataniiru. Bal'inaanis kaasaniiru. Dubbichi Raayilaa Odingaan dorgomaan Wiiliyaam Ruutoo lakki dhimma kana gara mana murteetti geeffatanii gara mana murteetti geeffatanii tibba kana keessammoo manni murtee olaanaan Keeniyaa pirezidaantiin seera qabeessa filatamaan biyya Keeniyaa Wiiliyaam Ruutoo jedhee mirkaneesseera. Ammaan booda pirezidaantiin Keeniyaa filannoon itti aanutti ta'u Wiiliyaam Ruutoo isin jedheetiin kan ittiin mirkaneessee fi baruma 2014 darbe kana keessa jechuudha. Sumaaliyaatti yoo fufnu filannoon pirezidaantummaa Sumaaliyaa Mohaammed Abdullaahi Farmaajoo fi Hassan Sheek Mohaammed gidduutti kan inni taasifame. Egaa Mohaammed Abdullaahi Farmaajoon bara 2017 pirezidaantii biyyattii ta'anii filatamanii turanii yeroo sanitti Hassan Sheek Mohaammed pirezidaantii biyyattii turanii Mohaammed Abdullaahi Farmaajoodhaan injifatamanii aangoo isaanii gara Mohaammed Abdullaahi Farmaajootti dabarsanii amma immoo harka deeffata fakkaatti Hassan Sheek Mohaammed Mohaammed Abdullaahi Farmaajoo wajjin dorgomanii Hassan Sheek Mohaammed pirezidaantii biyyattii ta'uun filatamanii turu bara kanaaf jechuudha. Sumaaliyaa keessatti filannoo haqa qabeessa yookaan fakkeenyummaa gaariidhaan ibsamu jedhameeti kan akeekamu. Egaa biyyattiin mootummaa hin qabdu jechuurraa gara mootummaa qabaachuutti karaa iftoomina qabuun filannichi geggeeffameeti kan ture jechuudha. Qabxii xumuratti gabaabsinee ilaallu taatee bara 2014 akka addunyaatti aan keessaa tokko akka lakkoofsa biyya keenyaatti jechaaraan waraana Ruusiyaa fi Yukireeniin jidduutti taasifamee ammas itti ufaateen jirudha. Gara guyyootti 200 lakkoofiseera waraanni kun waraanichi kan miidiyaaleen idil addunyaa bal'inaan gabaasaniiti hin jiru. Lammiiwwan Yukireen gara 5,500 ta'an galaafatamuu isaaniiti. Kan biyyaa baqatan gara 1,600,000 kun baqannaa biyya keessaa hin dabalatu. Kan daangaa qaxxaamuranii baqatan jechaadha. Waliigalaan garuu gara 1,13,000 namootiin biyya keessaaf biyya alaatti kan baqatan jechuudha. Waraanichi keessumattuu Ruusiyaan daangaawwanii fi qabiyya birmadummaan biyya Yukireenii harka gara 20 olii qabachuu isaatiin miidiyaaleen akka BBC faatti kan gabaasan. Barbadumsi guddaan biyyi itti ga'e immoo Yukireenii gara doolarii biiliyoona 100 fi biiliyoona 13,500,000 olii kunis gara biiliyoona 200 tilmaamedhameera. Manneettiin baay'een gamoowwan hedduun kutaa'anii jiru. Gargaarsi biyyootiin alaa Ameerikaa dabalatee fi gamtaa Awurooppaa irraa Yukireeniif taasifame doolarii Ameerikaa biiliyoona gara 80 oliiti. Miidiyaaleen akka Reuters fi New York Times faati akka
gabasette choram gama rusia tinisi waranni gara heddun sam akka duera kesumattu gama ukraine tin kalebsamu ayata umade kesumattu rusian gara warana kanatte omusentu warana gargarto ta fi warana kan humnan military kan qabdu gara namota kuma dibbesagale oli qabatte ti sente kan jeru pentagon qoranno ta yesere jeru ifom sera kan new york times fati gabasanite injeru egan ordofto ta kenan qopin ken sona media dafkin de fanne kan man gamma ordoftani da torban mota tate tibanati wolet jebina hanga torbayt negat kan sinin jenno ge yete studio oben ne hunde fana wolin tawdan qopi kan qopes ne kan sinin yesne mohammed nege sofi anis musa juseti hanga torbanit negat sinin jenno